Waan isaan wal dhabanii fi mushkilaan dulli tun taatee balaan taatee manguddoodhaan kaftaane. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi dhaggeeffattoota chaayinaala kanaa kun egaa walitti deebinee jirra har'aan kana nagayaan na eegdanii kun egaa keessumaa nama guddaa tokko namicha guddaa amata 121 isinii qabadhee dhiyaadhe jirra jirtuun isinii jagaa yaa Amiir. Salimoon Salimoon mutaafii nagara. Salaam alaikum qulilo. Salaam alaikum ji. Mutaafii nagara qulilo salaam alaikum yaa Amiir. Hayya. Salaam alaikum isinin jagaa kuna. Qulto salaam alaikum. Aywa shaatar. Kana gaanoo beelala taphatu jirti. Amiroon na bira jira gabboo dide na biraayi. Nobel barra. Aywa. Akka sigaa daawwattoota keenya walitti deebinaan isiniin jee baallama kiyya guutuu fi walitti deebinee ani isinii dhiyaadhe gaa isin oon eeguu jirtani dhiiroo. Umrii isin haa dheeressu fayyaa isinii haa kennu warra bara baraan walitti deebinu haa godhu warra amanni nyaanne warra amatu nyaatu nu haa godhu isiniin jee akkasitti gaa arraan tana waliin hin qabadhee isinii dhiyaadhe ani ummaa kifaayaa akkuma isin beektanii. Dubbuma jadiitii fi dubbii kifaayaati gaata nu dhibde ammallee akkuma nu dhibde jirti akkuma fannifamtee jirti wanti tuni. Wanni kun ajandaallee miti akka isinii galuun fada. Ani ajandaa isin irratti hin oofu. Yuutubaroonni ajandaa godhu malee ani yuutubaroota miti ani ajandaallee isin ajandaas wanta kan godhadhu ajandaallee mutaafoota kiyyaaf daawwattoota kiyyaaf ajandaa isinii dhiyeessa. Waanuma jiruun isinii dhiyeessa. Kanaafuu gaa daawwattoota keenya kifaayaan galuu diddee kifaayaan galuudha diddee kifaayaan galuu diddee gaa kun ijoolleen lengis takka jedhu bira jirtii gis takka na bira jirtii gaa akkumaan isiniin jee ijoollee fudhatee jira. Ijoolleen kun gis takka na bira jirtii gis takka illee isa bira jirtii ijoolleen naaf jedhii bira jirtii. Manni isaanii fagoodhaa asirraa jediidoon gaa jaartii isaa waan godhe isaatu beekaa bakka qollafee akkuma qollafamtee jirti kifaayaan nu banamuutitti manguddoollee itti baase manguddoodhaanis dadhabe irra deebi'eetiin ifiifis kadhadhee dadhabe. Egaa daawwattoota keenya kifaayaa kadhadheetiin dadhabe akkasitti kifaayaan hedduu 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 aara baqeexee boqoytee jirti. Duraan nuutu boqoqe amma hin boqoqina anaatu isinii jira. Isinis xiqqaatus guddatus as baatee jirti. Waan takka illee hin aarina, innillee hin araarina. Ammoo egaa hara dandeessanii na qofa irratti hin dhiisina na gargaaruu fedha. Akka kifaayaa fi jadiid gaafteellee deemtanii dubbii isaanii jala deemtanii koomentiidhaanii fi hara garaagaraatiin warri qaamaan Yaman keessa jirus qaamaan dhageettiirraa harkaarraa dhageettiirraa harkaatu bareedduudha. Warri Yaman keessa jirus akka saayibaatiin akka biyyaatiin akka gosaatiin namni gaa biyya tanatti akkasii wal dhagaa. Jadiidis akkasitti gaa akkaataa itti walitti dhiyaataniin saayiba taatanis waan fedhe taatanis warri biyyaa taatanis warri jirtan isinis harka keessanii jadiidi itti dirmadhaan jaa. Anis gaa kifaayaa karaa kiyyaan gaa saayibootii tiyya hunda itti yaama ani firri kiyyallee sanaa keessa hin jiru. Ammoo saayibootiin tiyya warri wajjin ture ni jirani ni yaama ittiin dhiyeessa itti dhiyeessutti illee jira duraan illee rabbii fi rasuulli narra gaa itti yaameetiin jira saayibootii tiyya hedduun itti yaame ollaalee kiyyallee hedduun itti yaame akkasitti gaa ni diddee warra duraa sani ammallee irra deebi'eetiin gaa warrumaan duraan itti himisan warra wajjin jiru du'aa jiru wajji qabnu isaanumattiin ammas manguddoo dhalaallee ittiin baasaa manguddoo dhiiraallee ittiin baasaa manguddoo shamarran akka isiillee ittiin baasaa ani karaa kiyyaan jaarsaa jaartii hedduu hedduudhaan fedha akka walitti deebi'an ani sanaa tana keessatti akka haadha gandaa takka na laalan ka addaan bahee ka warri addaan hiikee walitti deebisee walitti ani deebisee eegas ilmaan kun ilmaan Fooziyaati. Maqaan isaaniitu Fooziyaa jedhee ijoollee maqaa kiyya baasaniifi jira. Ani Fooziyaa maqaa obboleettii tiyyaati maqaa kiyyaa miti wal fakkaannanaa fi isin Fooziyaan na yaamanii akkasitti warra ilmaan kun ilmaan haadha Aliitii ja'anii jira jechuudha. Irra guddaa sanaa tana keessa ilmaan Oromoo kan jiran keessaafuu gandaan an jiru kana keessatti abadan jaarsaa jaartiin addaan hin baanu osoo inni jiru akkasitti walitti deebisee karaa rakkina maallaqaatiin dhufees maallaqa sanis fuudhee walitti deebisee karaa wal lolaatiin karaa hundaanuu karuma dhufeenu. Falatta kannee irraa walitti deebisee bira galchee ta'aarte jaarsin isaa bira galchee sossobee guyyuutu osoo sobuu guyyuutu osoo hadiisa tiimuu guyyuutu osoo nuti Rabbiinis na laaffisee na gargaaree akkasii wallaa itti deebisee ijoollee maqaa kiyyaa yaamanii hedduudhaan isinin jaa eette ilmaan kiyyaa diiguu dhiisi. Wanni Rabbiin toltees tolche hin baddu, ta Rabbi balleessees hin toltu, yoo Rabbi biraa taate malee. Kifaa fi Jadiid ani addaan bahiinsa isaanii hin feene. Ilmaan kunis garaa na nyaatan, isaan illeen garaa na nyaatan. Bultiin tun bultii isaaniif duraati. Eega walii kanillee namni walitti ni deebi'a. Akkasitti gaa warra addaan bahellee walitti deebisuu turre. Isaan illee gaa akkasumatti yoo Rabbiin jee walitti deebisnaa. Inshaa Allah manguddooleen na hordoftus ni dhufti. Warri na wajjin jirus na deeggarus ni jirani. Warri na wajji kadhatu ni dhufani. Ani gaa dhiirtiin saahiboottii tiyya akka saahibaatti wajji jirra, akka manguddoo takkaatis warri akka wajji jiru ni jiru, ilmaan Oromoodha. Akka aadaatis warri wajji jiru jira. Inshaa Allah gaa uummanni san hundinuu ni jirani. Ani karaa karaan akkuma jeetti shamarreedhaanis dhageessu, hawwan akka kiyyaa dhageessus, karaa dhiiraatiin taatus itti baasee manguddoo kadhadha gaa'e yoo Rabbiin na laaffise nama kan dhufu kana keessaa Rabbiin kadiir nama godhuu danda'a. Rabbiin laaffisu ga'a. Akkasitti karaa hundaan itti ilaalla ga'a. Isaan waa ilmaan kanaas hin laalle, waan takka illee hin laalle ga'a. Isaan shabaaba wanti takka itti mul'attu. Ilmoo dhiiraaf kennitee dhiirti ilmoo guddisuunis dhiiraaf bitaadha. Ilmoo guddisuun dhiiraaf bitaadha. Ilmoo guddisuu Yemen keessatti safaataadha miti. Ni daleeydamoo ilmoo guddista. Ilmoo guddisuu jechuun Yemenitti kaarabaadha harka keessi bishaanitti bishaan amma gaafa dura boombaadhaa jira, amma biitti lola boombaan hin jiru, bishaan barmeelaa fi wantatti waraabbannee kaanna, akka warra baadiyyaatti barmeelaa fi baadii waraabbannee kaanna. Ilmaan kana ulaatti cuftee hogguu deemtee ijoolleen tun barmeela kana keessa ilmaan meeqa haati ulaatti cuftee deemtee barmeela keessatti bishaan dhuuna jaanii gabbu'anii ni taphanna jaanii itti gabbu'anii ijoollee duutuu mataan gaggaragalaa miilli ol garagalaatti akka dhuftee jira haati. Haati sanirraa tuqamtee jira. Ijoollee shaamaa shidanii elektirikni biyya kana hin jiru gaa. Amata 10 kun elektirikaa hin qabdu Yaman, matoora shidatti. Elektirikni mootummaa hin jiru. Matoora gizee dhaame gaa elektirikni kana gizee dhaame ijoolleen shaamaa shiddee abbibeel zayituu yuufaa jenna jaanii shaamaa shidanii shaamaa 12 faa shidanii gaa haati gizee ifaan dhaamee shidadha jettee kaayyate shaamaa mana keessaati ijoolleen shiddee. Mana qabatee biraa faa rafanii shaamaan sitaara qabatee makadda qabatee ijoollee meeqatu akkasi dhumtee jira. Taakama geessine irraa dhiinuu jira, aara meeshaa ijoollee tana meeshaa gubate tana aarri ijoollee cufee ijoollee torbata akkasi taakama geessine keessaa dhiinee jira. Egaa hara hedduudhaa jira walum shidannu biyya kana qoraan taatee dhaamsinee hin deemnu, oksijiina shidanna, baanziila shidanna biyya kanatti. Baanziilli kunis yoo ijoolleen bantee banaa dhiisti gaazaa itti yaa'aa itti baqaqaa ijoolleen biyya kanatti rakkoo guddoo gaazaan dhiistuu dabbaa gaazaan dhiistuu kaarabaan dhiistuu mismaara keessa kaanii kaarabaa fi mismaarri keessa wal harkatee wal qaba. Kaarabaan solloqaa jiraatu akkasitti ijoolleen biyya kanatti gaa wallaahi kataroomni roobee aadaa dalagaa jirtu bishaan xaaqaadhaan itti seenee galaanni ijoollee fixeetu jira. Ijoollee kun bishaan gubbaa galaanni mana keessatti ijoollee jirtu haati dhiistee deemte firaashanii fi ijoollee mana keessa galaanni booda waliin deddeemu haati akkatti dhuftee jira. Ijoollee akkasitti shaamaa shiddee gubattee jira. Elektirikiin gidaara dhugdug godhee babbaqeessee caccabsee gizee irraa daamsina jedhee dhaqanillee elektirikni walumaanuu nama qabee jira. Haala adda addaatii jira jechuun nuti ijoollee warra asii guddise tokko mataan keenya fayyaa nu qabu. Haala badaa bada guddifnee akkasii ilmoon guddisaaf ilmi nama fakkaatti. Kan gubatee rakkin ammoo ibiddaan taphataa jette Oromoon ilmoodhaan guddisaa ilmoon guddisaa ilmoon haadhaa fi abbaa irratti tolti. Ilmoon guddisa jechuun asitti illee safaaxaa miti. Asitti ilmaan akka jabaadha. Itoophiyaatti illee ilmaan ilmoo guddisuun hayyatu hin teenyellee waa akka safaaxaa nu guddisne hanqitti wayyaadaa Itoophiyaa wanni asirra wayyaadaa fi ijoolleen ala baatee taphatti. Yoo haati magaalaa ooyiruu ka turtu taatellee ollaallee nurraa bannee ol naqaa mana ollaatti illee seeyidii waa meeqaa jira, waraabeessa miila lamaa irraan eeydu dika irra taphatti, ijoollee irraa taphatti, firraa ganda keessa taphatti. Asitti illaa waraabeessi kan miila lamaati jira. Namni ilmoo teessi ilaalu jiru, namni ilmoo teessi ilmoo biyya kanatti haati guddiste takka mataan si fayyaa hin qabu. Namumaa jiraataa fi huccuu kayyannee deemne malee mataan keenya nun dalagu. Nuti warri Yaman asirraa yoo biyya galle Abiyyiin gaara tokko nu ciree gaara keessa yoo nu galche, warra afaan tokko dubbatu yoo Yaman irraa galaa jaan gaara cirannee yoo gaara tokko keessa galle malee, warri Yaman magaalaa keessa nu gallakkisnaan namuma waraaba isaa fi nama walii gallakkisee jechuudha. Nuuf warri biyya biraallee adda rakkina guddaa qaba Yamanitti ilmaan guddisuun. Akkasigaa meeqaa ogguu saarukni bu'ee hin dalaga jettee haati biraa deemtee, haati ilmoo sanitti hin caaseettu taduutes haatinis hedduudhaa jira. Biyya kana ibiddaatu nu gubbaa deema. Nu irraanfachiisanii bul nu godhani. Ilmaan kiyyatti hin caaseettu haadha duutee jira. Ayyootti hin caaseettu ilmaan dhumeetu jira. Biyya kana egaa haala hedduutu jira. Ani Jadiidii fi Kifaayaa dhaamsaan dhaamaa fi jaalalee fi wal jaalatanis dhiisanii ilmaaniif. Jibbansee fi wal jibbanis ilmaanii jecha dhiisanii adabaan ilmaan isaaniitiif jecha walitti deebi'anii Yaman namuu dalagatee bula, dalagatanii buluu kuma duraanitti. Ani ilmaan isaanii kanaan dhaamaaf, ilmaan isaaniitiif booda isheenaan ilmoo tana namarraa hin baatu. Anillee silaarraa fuudhee niin guddisa. Ani ammaan tana dullumtee sila dhuftee jirti. Ilmaan kanallee jala cicee fedhii isaanii guutuuf hin danda'u. Fedhii isaanii madrasaa geessu fedhanii, madrasaa fiduudha fedhanii. Itti duraanii tokko qabbanaa jira biyya kana keessa, halkan deebiitee madrasaa halkan taqara, halkan isiniin qaraasaa, guyyaadhaa isin qaraanii tolchitaa fi naddaftaa fi huccuu isaanii dhiitaa fi nyaata isaanii isaa gootaa fi kanaaf gaa dirqittiin gaa Rabbiin dhalaadhaas nan dhorkine. Takka deemtes takkaatu naa dhufaa, akkasitti gaa dalagaa manaatiin wajjin wal gargaarree gaa dubbi bira hin jiranii akkasitti jiraatu jira jechuudha. Saniifuu gaa ijoolleen Hayaatis na bira jirti, Rabbi rahmata haa godhuu fi Hayaat gaafa jirtu nam takkaanuu ga'uun turre dalagaa. Har'aan tana gaa kunoo Hayaatis hin jirtu, amri Rabbi fudhattee, Rabbi rahmata haa godhuuf, 80 jannata Rabbi haa godhuuf, isiillee asumaan du'aa godhaadhaa fi arragaa ijoolleen isiitis amaanaadha. Isaanis madrasaa isaa isaatti geessaa, halkaniin geessaa, kun ammallee madrasaa jiranii halkan quraana islaamaatiin qaraansa, halkan galgala sa'a 1rraa hanga sa'a 6tti halkanirraa quraana qaraanii akkas egaa ijoolleen akkas feetii saxisii xixiqqishoo gaafaadaa sa'a isaatti irraa jijjiiruu, irraa dhiquu, irraa dibuu feetii jajjabaan ijoolleen seedhaa yeroo abbaaf kennanillee hin geenye, yeroo haadhaaf abbaan adda bahanii nuti ilmaaniif jecha Yamanitti if wallaalle, akkanatti if irraanfannee tetteenye, biyya irraanfannee, warra keenya irraanfannee ilmaan kan nu guddisnutti. Talafaatiin fuudhatte duudaa buuteetta Oromoon. Taganaa dhalanii fi taarra lafa jirtu wal qixaa miti. Ilmaanii taphachuu deeman malee isaan walitti taphachuuf hin deeman. Jadiidilleen ilma dardaraati. Ni fuudha. Kifaaya qofaaf qola muran. Kifaayaallee intala dubaraati. Amma dubrummaa guutuu Kifaayaan ni heerumti. Ni xiqqoodha. Homaan ta'an isaan lamaan nasiiba isaaniiti. Isaan nasiiba toltuu fi hammaatteen nasiiba isaaniiti. Ammoo ijoolleen tun duraanis abbaa daba taa'u jiran, arrallee haadha daba hogguu taa'an hedduu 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 anaaf gadda gadda waan na garaan baane, waan hin irraanfadhe, yoo rafe yoo ni ka'e na birallee jiraatan rahaan qabu. Anillee hogu takka abbaaf gaddan, hogu takka haadhaaf gaddan, ta du'aan dabde haadha isii du'aan dabde, ta haati jirtu hoo maaliif haadha dabdi ilmoon, maaliif abbaa dabdi, maali wal jibbansi isaanii? Nama walirraa ajjeesee Oromoo warra sanirraa fuusifteet warra kanarraatti kannitee, ta warra kanaa eessuma kanaan jechaa, ta warra sanii adeera kanaan jechaa, aannan harkarra naqanii wal harkarra aannan wal dhuganii, akkasitti aannan naqame jedhanii warra lamaan walirraa fuusisanii, ta warra kanaa ilmoon asii dhalattu adeera ittiin, ta warra kanaa dhalattu eessuma ittiin, eessa abbaa isaanii wal tuqan. Akkasitti ilmi namaa nama ajjeesee rabbumaatu fide jedhanii jidduu fixanii warri lamaan walirra illee fuudha jechuudha. Akka hijaan abadanii jidduudha dhabamtu lafa jidduu cabsan jechuudha. Akkasii kitaaba jadiitu waan wal godhan hin agarre. Waan natti himata. Eega isaan dhufan kun aan takka rafne, baatii 3 fi deemaa guyyaa takka rafne, mataan na garagalee ilmaanuma kanaaf jecha wayiwaatu jira jechuudha. Isaan shabaaba lafaa ka'u maxxanuu jiran jechuudha. Ani immoo ilmoos kophaa guddiseetiin arke. Ilmoo kophaan guddisee ani fifillee kophaatiyyaan guddadhee warra keenya biraa ganamaan deemeetiin ani kophaatiyyaan of guddisee rakkoo guddoo irratti gaheetiin guddadhe jechuudha. Rakkoo guddoo irra gaheetiin guddadhe an ilmaan kanatti akka taphatan hin fedhu daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya egaa dubbiillee isinii dheeresseetiin jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isiniin jaga viidiyoo itti aantu gaa inshaallah tafurmaata rabbiin haa godhu isaanii walii deebi'ee gammachuudha. Rabbi nu haa agarsiisu anaa fi isinii hun isiniin jaa nagaan naa jira.